Nageenya mirkaneessuun jijjiirame eegalame itti fufsiisuuf mootummaa fi uummanni waliin hojjechuu qabu jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Dr. Abiy gaaffilee miseensota mana marii bakka bu'oota uummataarraa dhiyaateef deebii kennan. Beezaa Abiy gabaasa dabarsaa qaba. Yaa-idilee sadaffaa mana maree bakka bu'oota kanarratti miseensonni mana maree gaaffiiwwan garaagaraa gaafataniiru. Kibur xaqlaay ministeer. እርስዎ ወደ ስልጣን ከመጡ ወዲህ የፈጸሟቸው ተግባራት እጅግ አርኪና መርቂ መሆናቸው ኤርጋ ጋር አንጎት ድፍተኒ ጋሪፊ ድንቅ ሲሳ ሆጀቹ ከሰኒን ኡመተ ኢትዮጵያንስቴ ዳብሌ አላን ድንቅ ሲፈተማ ጅራም ሆጀተማ ጅራቱስ ቡአከነ ዱበተም ቢሱፍ ገቱፊ ነሞኒ ኡምፋ ፊጋ ከጅረን ሆጂ ሆጀተመኒን ምርከኔ ሱን ደንዳ አሜራ ለሚሊን በከደለተኒ አከቡቃን ወልቲቡ ኢንሳ ኡሙን ሆጅማተ ሞት ማረቲ ረኮ ኡማ ጅሩ በከለሚሊን ወልቲቀ manitti bombii dhoosuun waan dhala namaarratti raawwatamuu hin qabne raawwatamaa jiru. Kanaafis olaantummaa seeraa mirkaneessuu irratti maaltu hojjetamaa jira? Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis deebii kennaniiru. Siraata albeenyinnatti yooqtu tagdaarotu. Mangistaachin. Alseerummaan rakkoo yerooti. Rakkoo guddaa uummannii fi mootummaan itti qoramaa jiruudha. Qormaata kana wal gargaaree ce'uu yoo hin dandeenye akka biyyaatti itti fufuun sadarkaan itti hin dandeenye uumamuu danda'a. Namni mirga isaarra darbee aangoo isaaf hin malle fudhachuuf yaalii taasisuunsaa bakka hedduutti mul'ateera. Lammiileen humna fayyadamuu fi aangoo haqa murteessuu hin qaban. Humni qabeenya uummataati humna fayyadamuu kan danda'u mootummaa qofaadha. Lammiileen mirga seeraan humna fayyadamuu mootummaaf kenname. Fudhatanii haqa kabachiisna yoo jedhan haqni ni daba. Mootummaanis daangaa qaba. Kanaaf alseerummaan dhimma xiyyeeffannaa kennuuf ta'a. Kana gochuufis ji'oota 6 darban mootummaan bakka 3 qooduun dhimma nageenyaa ilaaluuf yaaleera. Tokkoffaa walitti bu'iinsa dhaabuudha. Walitti bu'iinsi yeroo uumamu dafanii dhaabsisuu. Lammaffaa bakkeewwan carraa walitti bu'iinsaa qaban addaan baasanii ittisuu yoo ta'u sadaffaa nageenya itti fufiinsaa mirkaneessuudha. Kana ammoo uummata hirmaachisuun ta'a. Fakkeenyaaf rakkoo yoo uumamu dhaqnee gaafanna. Bakka biraattis rakkoo wal fakkaatatu uumamuun yoo dhaqnee daawwan miidhaa nurraan ga'uuf. Karoorfatanii hafneerra sana booda miidiyaa hawaasaan afarsu hawaasni kana beekuu qaba. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa tibba darbee daballee mindaaf masaraa biyyaalessaa dhufan otoo hin taane jijjiirama gufachiisuuf akka ture siman ministeerri muummee Dr. Abiy. Yaa yetaaxqa wataddar yemexaabbat huneetaa tinnish bishitaawoch silaallu baziyu aggaaxaami lemeglez yaa ammexaat ይህ ህገ መንግስታዊና አደገኛ ብቻ ሳይሆን ሚሴንሶን ራያ ኢትሳ ሃሊ ኢትዱፈን ሴራማሌ ሱማፊ ሐማታ ተኡን አለቲ ካዮንሳ ጂጂረማ ዱፋጅሩ ፈሸሌ ሱቱሬ ካዮ ብሮ ሂንቀብ ከና ከን ራወተን ለኮፍሳን ጥቃዳ ሄዱን ሳኒ ደበሊ ሚንዳ አርገቾፍ ከነን ዱፈኒዳ የሮሰነቲ ሆገንስ ኦፍ የገኖፊ ብልቻታ ዮሂን ፈይደምኒ በላጉዳ ጌሲሳ ከነን ዱፈን ሁንዳን ያዳሃማ ቀቡ ጀቾፍ ወንቲ ቤከም ሁንጅሩ otoo waayyaanne illee fudhatama keenya balleessa. Kanaaf jalqaba tasgabbeessine sana booda mariisisne amma ofuma abaluutu nakakaase jedhe seeratti dhiyeessaa jirra. Rakkoo daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru furuuf maaltu hojjetamaa jira gaaffiin jedhus gaafatameera. Kaayitoo Sudaan gunnyinat gaar batamalakkata istiraatejikaawi aggaarnat laay yedarrasa mohonu indaalloo hunoo batalee baamaraa kilil miraaf gondar zoon. Rakkoon daangaa Itoophiyaa fi Sudaan keessattuu naannoo Amaaraa godina Gondar lixaa aanaalee Armaacaw lixaa Matammaa fi Qawaaraatti yeroo adda addaa sababa walitti bu'iinsa daangaan lubbuun namaa fi qabeenyarra miidhaan ni gaha. Kun karaa hawaasa hirmaachiseen qabiyyee seenaasaa osoo hin gadhiisin furuuf maaltu hojjetamaa jira? Ministeerri muummee Dr. Abiyis deebii kennaniiru. Sudaan dambar gaamiyyaas yaa'u xayyaaqi hundaanissuut Itoophiyaana Sudaan wadaaji agaroosh naachuu. Dhimmi daangaa Sudaanii fi Itoophiyaan walqabatee gaafatames akkuma kaastan biyyoonni lamaan michuuwwan haa ta'u malee Afrikaa keessatti hundi keessan akkuma beektan daangaan jiru namtolcheedha. Yeroo kolonummaa bara 1920 Kumaalaa Gwaageen namni jedhamu akka isaaf tolutti sarara biyyoota Sudaanii fi Itoophiyaa gidduutti sarara Gwaageen jedhama waan ta'e ta'ee bara 1972 ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Minaasee jedhaman mootummaa Sudaan waliin dhimma daangaa irratti waliigaltee mallatteessan. Erga bara 1972 as waliigalteen daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa gidduutti mallattaa'e kan paarlaamaan mirkaneesse hin jiru. Yoo jiraates hojiirra hin oolu. Pireezidaantii Sudaan waliin yeroo 3-4 wal argeen ture. Yeroo wal agarru ajandaan keenya ijoon kana ture. Ammaaf qonnaan bulaan bakka jiru akka hin buqqaan gama lamaan irraa raayyaan ittisaa hafagaatu kan hafe mariin hiikne jennee waliigalleerra. Nageenya waraa mirkaneessuun jijjiirama eegalametti fufsiisuuf hawaasa hirmaachisuun kan hojjetamu ta'uus himaniiru.